Dhageeffadhaa qalbii takkaan. Dubbiin Abiy Ahmad dhumattee jirti. Abiy Ahmad manguddummaa TPLF wajjin taa'u yookaanis political dialogue kan jedhan kana, mormitoota wajjin politikaa taa'ee haasa'u, dubbiin achi bira kuttee jirti, achi hin jirtu. Dubbiin biyyoottan westiidhaa kun Abiy Ahmad duraan noobeelii nagayaa sii kenninee jirra. Duraan nama gaarii nu fakkaatte. Itoophiyaa tan akka diigamtu hin barbaannu. Itoophiyaa diigaadhaa jirta. Uummata Itoophiyaa walitti araarsuu hin dandeenye. Uummata kana hoogganuu hin dandeenye. Aangoo gadhiisi jedhaniiti ifaa ifatti gaafatanii, hayyee, dhugaadha onni jettan, aangoo gadiin dhiisa. Duuba eessa abbaa kiyyaatiin seenaa? Isini travel banii na gubbaa jira. Ameerikaa dhufuu hin danda'u. Yuroopitti baqachuu hin danda'u. Biyya Afrikaa keessa yoon baqadhe haadaan na fuutan isinummaanu. Mee eessa abbaa kiyyaatiin seenaa je'eeti biyyoota westiidhaatii wajjin diidiin amma haasoyin tana Abiyyii fi isaan iddoo deemu jiru haasawa kan. Hayyee, gadiin dhiisaa, gaafaan gadhiisa akkamiin ta'e, eessaan if kaa'a, eessaan dhaqaadha? Amma jarri jaleen OPDOdhaa kan gadii kun waan takka illee quban qaban. Waan takka illee maaltu deemu jira? Isaan ta'aniituma badhaadhina, badhaadhina. Badhaadhinaa wajjin fuulduratti አረንጓዴ አሻራ፣ አረንጓዴ አሻራ hagamitti malee waan takka illee jarri gadii kana jiru quban qabu. Warri Abiy biyya diiguunsaa itti mul'atte, warri Abiy akka biyya hoogganuu hin dandeenye, akka dadhabe warri galteef, okay, dealii kana Abiy wajjin godhaa jira. Abiy laaltee garte biyyaan deemuu hin dandeenye, aangoo gadhiisa. Hayyee, gadiin dhiisa. Duuba eessaan dhaqa? Eessa na geessitan? Akkamiin if godha? Kana dhugaan jirtu wanni deemutti jira kana. Namni keenya arra wani irra dhaabbachuu qabu. Hedduu ogguun laalu social media laata TPLF injifachaadhaa jirti. They are advancing every day. Jarri kun dhufee nu qabataahi, haaratti maas aliif irraa qabsoo eegallaa namni jirus ni jira. Kun ammoo kalakki nafxanyarra TPLFiitu nuuf wayyaadha. At least jarri TPL, jarri Tigraay kuni Oromummaa keenya nu mulqine. Lafa teenya nun saamne, ittiin Oromiyaadhaa miti, lafa Tigraay jedhanii lafa teenya maqaa ifiitiin hin moggaafanne. So qabeenya saammatanii jiraachuu barbaadan malee maalummaa keenya balleessuu hin barbaadanii warra je'ee yaadu jira. Sadaffaan garuu, sadaffaan gareetii ani lakkistii yaada. Itoophiyaa keessatti sabaaf sablammoonni hundinuu naannoo kennamteefii jira. Naannolee keenya kana walitti hidhannee federaalizimii dhugaadhaa dhaabnee, akka kijibaa osoo hin ta'in, akka gaafa TPLF sana osoo hin ta'in, Oromoonis Oromiyaa irratti abbaa, Tigreenis Tigraay irratti abbaa, Amaarri hin jiru, lafti Amaaraa hin jirtu. Qimaantii fi Agawii san booda akka goolu nu beekaa, lafti Amaaraa jedhan hin jirtu tan irraa deema. Uummanni Sidaamaatis, Walaayitaanis, Guraageenis hundinuu, Ogaadeenis federeeshinii kana haa dhugaadhaa goonee walitti hidhannee dantaan teenya hundi haala eeggamtuun bulchinsa shared rule san godhannee wajjin jiraanna. TPLF ama 27 ukkaamsitee hunda saamuu yaaltee jirti, they failed. Hangam turtus siin dabartu, TPLF dubbiin kun galteefii jirti akka eega kun galteef. Ammaan tana jarri kun humna fedhe yoo dhufan, keessattuu Oromoodhaan wajjin karaa nagaatiin jiraachuu barbaadan. Keessattuu sheenaan TPLF qabdu guddoon takka ummata Oromoodhaa silaan dimokiraasii dhugaa gadhiisee fi ifitti qabee arratu na mudattuudha amma sheenaan TPLF jirtu. Silaan Oromoodhaaf dhugaa isaanii fudhee, lafti teessan, qabeenyi keessan, wal keessa dalagannee wajjin haa carraaqqannu. Nutillee Tigraay qabna. Silaa waliin jennee, silaan beellama kana guutee fi Oromoo ganuu baadhee, ABO ganee akkas godhuu baadhee, arratu na mudattu. Fuuldura gaafa deebine federeeshinii dhugaadha. Maaliif laal, Itoophiyaa keessa qabeenyi Tigraay guddaan Oromiyaa keessa jira. Finfinnee irraa eegalee Oromiyaa keessa jira. Lafa Oromoodhaa bakka hunda jira. Yoo nagaan Oromoodhaa wajjin jiraatan, wal keessa naggadachuu, wal keessa jiraachuu, walii wajjin hojjechuu. Sigalee kuni rakkoo takka illee qabu. An akkaan yaadutti TPLF kana booda karaa kanaan dhufti malee akka gariin keenya yaannu dirqiidhaan humnaan nu cabsitee maas akkuma kanatti nu hiitee maal gootee kanaan hin dhuftu. Kanaa miti. Yoo TPLF deebitee Finfinnee qabatte, kasaaraan saba tokkoof, saba tokko, saba hin jirre, saba Amaaraa fi hin jiru kalafa hin qabne. Kan lafti isaanii matan lafa Qimaantii fi lafa Agaw. Lafti Amaara jedhan hin jiraatu. TPLF gaafa gad deebite na amana. Gaafii Oromoodhaa Abiy Ahmad caalaadha. Gaafii Oromoodhaa Oromoon zamana Abiy Ahmad caalaa zamana TPLF kabajamaatiis turte. Kabajamuudhaafis teessi. Oromoon kan mataa ol qabattu yooni nafxanyaadhaa fi warreen sirna nafxanyaa kanaan deemu caban qofa sir Abiy Ahmadii fi OPDOdha. Kana sammuu qabadhaa. Kana sammuu qabadhaa. Simple. TPLF deebitee kana booda nu gabroomseetanii warri yaaddan. Gaaffiin isin dhiyeessa. Gaafa TPLF Oromiyaa irra turte moo gaafa OPDOn Abiy qabatee uummata Oromoodhaatiif irra wayyaa ture? It's not maybe. It's not maybe. Reality jirtu wal dura keenyee wal amansiifne. Uummanni Oromoodhaa kan salphate Abiy jalatti moo TPLF jalatti kan irra caalaa salphate? Namni gabrummaa jala jiru salphina keessa jira. Yes. Kan waliin bira. Garuu zaman Abiy moo zamana TPLF irra salphate? Zamana Abiy Ahmedii jechuudha. Zamana Abiy Ahmed. Oromoon Oromoo ifin jettu hanga qaanfattu takka. Hanga as ba'ee dhaadatee Oromummaa tana haga akka amata kuma lafaan kaan ittiin caccabsaa sabboonummaa Oromoodhaa billeessaa yoodhaan isin bulchite. Takkaa TPLF akkam jettee hin beektu. So diilii akkanaatiin yoo dhufte malee TPLF karuma hundaanuu Oromoo fi Oromoo maaliif hin jaa? Oromoonis bara ammaa tana lafa hin jirtu jira keenya. Akka kaletti hin yaadina. Akka kaletti if yaaduu hin qabnu. Akka 91 97tti if yaaduu hin qabnu. Oromoonis arraan tana xiqqaattus hidhachaadhaa jirti. Qophaawaadhaa jirti. Gaaraa waa qabdi. Kana hunda caalaa garuu Oromoon arraan tana humna baratte qabdi. Humna dammayte qabdi. Kana caalaadhaas maal? Zamanni maan tanaa kun akka zamana kaneetii miti. Zamanni maan tanaa kun zamana teeknooloojiidhaati. Zamana waa takka illee hin dhokan. Zamana gabrummaan yeroodhaa wajjin ifumaaf badu jirtu keessa jira, beekadhaa. Yeroodhaatu dhufee gabrummaa balleessaadhaa jira. Teeknooloojii. Dur informationni hin jiru, namni waliin dhagahu, kan qabeetu ukkaamsee kaan hin ta'a. Dhokatee. Aboo ukkaamsamaatiin jira, gurbaan kun narra jira yoo ta'e yaa oolte, odeessi waan hin jirreef namni isa dhagahu jiraachaa turre. Arra garuu zamanni sun achirraa adda. Wanta akka qilxinnaan addunyaa guutuudhaan dhagahaa jechuudha. Yeroodhaatu dhufee gabrummaa tana balleessaadhaa jira. Kana keessa dhuftee TPLFiitu nu qabatettanii ol kanaa OPDOdhaatu oofa. Jara keenya wayii isin hima. Jarri arraan tan OPDOdhaa kuni kalees OPDO turan. Warri arra nafxanyaa matarra kaatee Abiy jala akka hoolaadhaa akka deemu kuni kaleedhaas Mallas Zeenaawiidhaatiif salaataa turan. Don't forget this. Kanan dagatinaa, irraan deddeebi'a. Warri arraan tana Abiy mataa wal qabee akka loonitti akka hoolatti akka deemuun kuni kaleedhaas ama 27 TPLF Mallas Zeenaawiidhaa nama afaan Tigree dubbatu godhan akkatti gajjanii salaataa turan. Na amana, yoo ilaala ammaan tana OPDO keessaa gariin duruu fuula TPLF barbaadu eegale. Gariin duruu fuula TPLF barbaadu eegale. Yoo TPLF humnaa qabaattee Shawaa tana gad seente, gadi gad seente, warri irra taa'ee juntaaju kun isaanumaa TPLF goota keenyaa dura geessan amala isaaniiti. Amala OPDOdhaati. Akkatti Rabbiin isaan uume. Kun amala waan firaa jijjiiruu dandanii miti. Shimallis Abdiisaa faan isumaa gootonni keenya dhufee raajii jechi lafaa hoogata. Taayyee Danda'a fa'a. Abiy Ahmed መጀመሪያም ተሳስቼ ነው jee isaa TPLF faarsuu garte. Kun amala OPDOdhaati. Ifirraa jijjiiruu hin danda'an laal. So kanaafuu wanni kana booda wanni Abiy kaasee dhufaa hundinuu Oromoodhaaf waan irra wayyaadhaati. Oromoodhaaf waan irra gaariidhaati. Kanaafi lola Tigraay godhaadhaa jirtu uummanni Oromoodhaa deeggaruudha qaba. Qabsoo keessatti maal jedhu beektanii? Diinni diina keetii fira keeti. Diinnan kee lama yoo ta'an lameen keessaa har'a wayyaadhaa filatta. Lachuutuunu bakka takkatti diina kiyyaa jettee diina fitti dumeessu namni illee qabu. Kamtu irra wayyaadha? Kamiin dura dha'uu qabu? Kamtu yoon irra ture irra caalaa na miidha? Dubbiin as jirti. Lala. Kalee miidhaan Oromoo irra gahaadhaa turte hangatti ture. Arra garuu maqaa qeerootii fi qarreedhaatiin dhiiga ijoollee taatiin aangoo irratti baniiti kan dura Abiy Ahmed xiqqeesse Oromoodha. Saboota Itoophiyaa guutuu keessaa kan dura xiqqeesse, kan dura salphise, kan dura hundi dhufee akka tufu akka tuffatu godhe Oromoodha. Lala, Hacaaluudhaa fi Teedii Afroodhaa wal maddii qaba, laala. Hacaaluu Hundeessaa qaroo Oromoodhaati, ija Oromoodhaa ture. Namni inni mormaanii ture, Hacaaluu jibbaa ture, Hacaaluu balleessuu barbaa ture eenyu? Teedii Afroo fa'a. Abiy Ahmad irra Teedii Afrootiif fi salaataaf. Mataa ol qabatee deema Teedii Afroodha. Garuu Hacaaluu Hundeessaa waan Oromoodhaa dubbateef biyya nyaatee garaa biyyeedhaa jira. Garaagarummaan TPLF fi Abiy Ahmad as jirti. TPLF gaafa Hacaaluu Hundeessaa ol bahee irra dhaabatee irra geeraru, they never said they kill him. They never said. They didn't arrest him. Hin hineewu. Ajjechaa dhaabite hin hiine. Abiy Ahmad garuu hijaa qabateeti Hacaaluu Hundeessaa qaroo ilma Oromoodhaa ajjeesee jechuudha. Teedii Afroodhaa mataa ol qabatee lafa Oromoodhaa Finfinnee gubbaa nagaan jiraata. Warri nafxanyaa Hacaaluu Hundeessaa ajjeefne, Joohariitu nu hafe jedhee salfii bee Finfinnee keessaa dhiichisaa ture. Abiy Ahmad nam tokko niin maaliif uummata kana uummata garbage lakkaa'e? Oromoon maal faayidaa qabdi? Sigalee TPLF, gaafa TPLF namni Oromoodhaan gaallaajuu jira Finfinnee keessa jama. Finfinnee keessa amma jaan jira. Barnoota ol ba'ee amma jaan keessa jira. Finfinnee keessatti afaan Oromoodhaatiin lallabaati halkanii guyyaa dhiichisaadhaa. Takkaa nam tokko as ba'ee yoo gaallaa siin jee, yoo ni suguxii mataa facaaftee namni si gaafa hin jiru. Gaafa TPLF. Arra garuu Finfinnee keessatti gaallaa ከሀገራችን ይውጣ jedhanii sirna Abiy Ahmad keessatti gaallaa ወደ Madagaskar jechaadhaa jira. Kana dagatina, sirna Abiy keessatti, Abiy jalatti, bara bulchiinsa Abiyyitti gaallaa ከሀገራችን ይውጣ jedhanii Finfinnee keessa bahanii dhiichisaadhaa jira. Garuu gaafa TPLF Finfinnee keessatti Oromoon aangoo dhugallee qabaachuu baattu, gaafas Oromummaa OPDO deemaani mataa ol qabanneeti afaan Oromoodhaa dubbachaa beekadhaa. Gaafa san nuti warra mormuu ture. Nuti warra TPLF mormuu ture beekadhaa. Gaafaan Finfinnee ture. Amma tajaajila ta'e TPLF mormuu ture. Garuu Finfinnee keessa nagaan jira. Warra akka daawwatii kana gaafadhaa. Warra akka maama ishee haa immoo OPDO isaan gaafadhaa. Warra gaafa Finfinnee wajjin ture. Warra akka hirphaa Finfinnee gaafadhaa. Gaafa mataa ol qabannee magaalaa Finfinnee keessaan isaan gubadhu dhiichisaadha. Takkaa gaallaa nuun hin jedhu. Takkaa nama Oromoodhaa mataa gadi hin qabachiifne. Bara Abiy Ahmad garuu Finfinnee keessatti gaallummaan maqaa Oromoodhaa taateeti irra maxxantee, gaallummaa qofaa miti. Mangaa maalii maalii boojamtoonni dargii keessaa TPLF boojite as bahee ዱላ ይዞ የሚወጣውን ቄሮ ግንባር ግንባሩን በሉ ጃ ቤተ መንግስት taa'ee zamana Abiy Ahmad beekadha. ዱላ ይዞ የወጣውን ቄሮ ግንባር ግንባራቸውን jira. Gorsa Abiy Ahmad beekadha. So gaafa Abiy Ahmadii fi gaafa TPLF hamtu irra nu wayyaadha ture. Amma TPLF eega qeeroon Oromoodhaa dhagaadhaan moote, harka qullaa mootee Maqalee galchite. They know firri isaanii nam ummata Itoophiyaa keessaa ummanni tasgabbaawaan, ummanni hijaan qaban, ummanni namoomatti humanityn keessa jirtu ummata kamii arti Tigreen beektee jirti. Sheenaadha qaban. Dhugaa siiba. Sheenaadha qaban. Oromoo madeessuu isaanii sheenaadha qaban. Diinni dhugaadhaa kan Tigraay eenyu akka ta'e beekanii jiran. Beekanii jiran. Kan ogguun TPLF sarannaadhaa miti. TPLF gajennaadhaa miti. Garuu diinummaa isaanii sadarkaan itti keenyu jiraachuudha qabdi. Sadarkaan diinummaa isaanii itti keenyu. Nafxanyaadha moo nafxanyaa jiruu Oromoodhaa, afaan Oromoodhaa, aadaa Oromoodhaa, seenaa Oromoodhaa balleessuu barbaaddu moo cunqurfamoota akka keenyaa warra Minilik harka muree miila ciree, warra Tigraay, warra qabsoo sirna nafxanyaa jalaa bahuudhaaf amata 17 qabsoo godhee jalaa bahe, warra arrallee isaan warri sirna kalee sun dhaqee dubartii isaanii haadha ilmaanii gudeedaa ture, warra kana moo warra akka Tigraay godhan san Oromoo godhuu barbaaduutu badheen gaddaakanii Oonag Shanee balleessuudhaaf milishaa naannoo Amaaraatti gadhiisaanuutu beeka akkatti Oromoo qoraasan jedhanii naannoo Amaaraarraa kan ibsa baasaa turan gaafa sirna Abiyyi Ahmad.